Ashama arkafun kun satellite television Ethiopia saganta afan oromoo tiyam oduu sinagisna oduu walin an amaanuel mangistuu tiim qotee buloonni naannoo amaaraa godina hawaasa saba oromoo aanaa jillee xumuuga hawaannisni ooruu isaanii barbadeessuu isaanii beelaaf akka saaxilaman isaatiif ibsanii jiru. Bulchaa aanichaa kan ta'anii obbo Jamaal Hasan Muhammad haala aadaanii hawaannisa kana to'achuun hin danda'amne mootummaan hatattamaan furmaata fiduu qaba jedhanii jiru. Huma hawaannisaa Yemenii fi Somaaliyaa irraa gara biyya keenyaa seenee ooru qotee bulaarra miidhaa guddaa qaqqabsiisaa akka jiru ni beekama. Naannoo homaan hawaannisaa kanaan miidhaman keessaa naannoon Tigraay, naannoon Amaaraa fi naannoon Oromiyaa adda durummaan naannolee caqasamanidha. Isaatii miidhaa homaan hawaannisaa kun ooru qotee bulaarraan ga'e ilaaluu fi naannoo Amaaraa godina hawaasa saba Oromoo aanaa jillee xumuugaa argamuun qotee bultoota aanichaa waliin turtii taasisee jira. Qotee bultoonni kun homaan hawaannisaa akka tasaa ooruu isaanii weerare ofirraa qolachuuf yaalii garaagaraa taasisanis humna isaanii ol ta'uu dubbatanii jiru. Inni mala nuuf haadhuun mala hin qabnu ol fiinne gadi fiinne carqii baqastuu malee hundafne kunoo mala wallaalle kunoo akka agartan filaa qawween sitti dhahamutti jira. Filaa firdii keessanii waan jettanii agartanii hundumaa arguutti jirtanii irra geessanii akka kijiban jenne hundumaa fudhattanii qomaa qabdanii. Tajinqillaataachi nu yaallahu. Afaan Oromaatiin silaa kun hundumaa arguutti jirtanii qarratuutti jirtanii mala wallaallee malli yoo jiraate mala gabaree fida. Qonnaa nuti baatii hedduu fi itti dhamaanii hojjennee halkan tokkotti homaan hawaannisaa nu jalaa barbadeesseera kan jedhan qotee bultoonni kun beelaaf saaxilamaa jirras jedhanii jiru. Rakkina nama biyya isheene. Hawaanni biyya isheene midhaan akka qoteen gareen keessaa deeme isiin manaa qabu dhumte isii ishee siistimne kana akka hin nyaanne fixee mootummaan itti bahe dadhabe xayyaaraan lolee dadhabe harka maraannee dachaane ijoolleen waan nyaatu dhabde inni guddaan waan nyaatu dhabe ijoolleen aadde jettee asheetni akka maasan argamu malli wallaalame kunoo hin agartan malli wallaalame keessaa yaa'anii daandii yaa'anii bootu jiran inni ijoollee hin bu'a maasaa asheetan argu manaa biddeen waan nyaatan hin argani. Mootummaallee mala wallaala wajjin olii gaa fiigee bootu jira mala wallaalame malli wallaalame mala hoo rabbiin fuudhamalee ofii mala wallaalle hoo mootummaan akka ofii beekuun balaayii qabu isaan irdaataa godhanii waa nama laafe agaggamanii jammalee malli hin jiru wanni tokko hin jiru mootummaan halkan guyyaa nu wajjin kan keessa fiigee ejjibbaate maftii dadhabe kunuu yaa isaanis malli hin jiru amma marsaa dhumiisa malee wanni tokko hin jiru rakkinni kana sheene hoo dandeettii taate mootummaan amma. Irrattiidha ammallee soddoo qaqqabumaate namni dhube ammoo kan ruuyidha. Midhaan asheen hin jiru fixe isiin manaa isiin sirattii madaabaraa keessaa qaban dhumtee wahuu hin jiran malli wallaalame hoo rabbiin akka ofii beeku waa fuudhu malee marsaa dhumisatti amma torban kana keessa hin darbu namni dhume amma torban kana hin darbu namni dhume amma manaa amma agabuu bulan wallaahi nama amma agabuu bulan dhugaa dhabbitti namni dirqoo dhabe dirqoo kana dhabe jira. Alaamidhaan inni danda'e shan walitti duubee kennan isaanii soddomii shan eessaa fuudhee bita isiin maasaa dhumte isiin manaa dhumte wahuu wanni tokko jiru hoo rabbiin mala fuudhee mootummaan akka ofii beekuun akka qimii qabu radda'ee torba kana kee radda'e malee nama dhume wahuu hin jiran. Bulchaan aanaa jillee xumuugaa kan ta'an obbo Jamaal Hasan Muhammad hawaannisni gandoota aanichatti argaman 18 keessaa. Ooruu qotee bulaa ganda 8 keessatti argamu guutummaa guutuutti barbadeessuu isaa ibsuun walumaa galatti oomishni hektaara 6,000 irratti argamu barbadaa'uu isaa isaatitti himanii jiru. Obbo Jamaalee hawaasni aanichaa haala aadaan hawaannisa kana to'achuu fi yaalii taasisus humna isaa ol ta'u ibsuun mootummaan hatattamaanii daawwaa xiyyaaraan akka biifus gaafatanii jiru. Amma akka waliigalatti aanota keenya. Godina bulchiinsa saba Oromoo aanaa jillee dhumuugaa keessatti gandoota 24 qabnu keessaa gandoota gara 18 irratti rakkoon kun kan uumame san keessaa gara gandoota 8 guutuu guutuutti balleessee jira. Gandoota 5 giddu galeessan ammas gandoota 5 gadi aanan warroota rakkoon kun irra gaheedha. Walumaa galatti gara hektaara 6,000 hektaara 6,000 keessaa abbaa warra haadha manaa lafa kanarraa miidhamni irra gahe. 9,000 oli walumaa galatti qotee bulaan keenya gandoota qabnu 24 keessa
gandota kudha sadde jecha waan guddaadha humni awwaanni isaa kun tohannoo oli kataha kan jiru humnaa oli seenaa waan jiruuf gandota hunda waliin gahaa waan jiruuf qotee bulaa keenya maasaasaa nyaataa jira akka mootummaa anatti hawaasni keenya ofirraa akka dhorgu hawaasa kakaasuudhaan yaalati turre ammaas yaala jirra qotee bulaan keenya meeshaa leenjii'ee meeshaa ammayyaatiin biifuudhaan dawaa biifuudhaan akka balleessuuf yaalaa jirra inni biraa immoo xayyaaraadhaan konkolaataadhaan hojiin biifuudhaan hojjetamaa jira garuu tohannoon guddaan godhamuu kan qabu jennee kan yaadaa jirru akka waliigalatti xayyaaraa yoo ta'e malee humna keenyaa olii ta'aa jira kan jiru akka mootummaa anattis akka qotee bulattis abdii murannaan mul'ataati kan jiru sanis ta'u garuu walmaddiitti wanni hojjetaa jirru inni guddaan gama tokkoon qabeenyaa gahe midhaan gahe sassaabu gama biraatiin ammoo ragaa walii kennu miilanis konkolaatanis biifuudha kan hojjetaa jirru amma garuu heektaarri ammanni nu jalaa badee jira hawaasni keenya rakkoo adda addaatiif saaxilamaa jira. Afaan mana maree bakka bu'oota uummataa obbo Taaddasaa Caafoon miseensota mana maree naannoo Tigraay kan wal ga'ii mana maree irratti hin hirmaatan irratti tarkaanfii akka fudhatan ibsanii jiru. Afaan mana maree bakka bu'oota uummata Itoophiyaa kan ta'an obbo Taaddasaa Caafoon dhimma garaagaraa irratti guyyaa ibsa gaazexeessotaaf laatanii jiru. Ibsa kanarratti wal ga'ii mana marichaa yeroo lamaa fi gaggeeffame irratti bakka bu'oon tokko irraa kan hafe miseensonni naannoo Tigraay wal ga'icha irratti akka hin argamne beeksanii jiru. Gama mana marichaanii miseensotni akka argaman yaalii taasifamaa akka jiru dubbachuun akka hafanitti kan itti fufan yoo ta'e garuu tarkaanfii bulchiinsa akka fudhatamu beeksanii jiru. Afayyaayichi ibsa isaanii irratti akka beeksanitti rakkoon kamuu marii fi heera irratti hundaa'u. Hiikuu malee biyya diiguu fi sochii seera cabsuu raawwatamuu hin qabu jiranii jiru. Filannoon barana gaggeeffamu laalchisee gaaffii gaazexeessota biraa ka'ee fi boordiin filannoo biyyaalessaa meeshaa isaa barbaachisu dhibbantaa 90 ol qopheessuu isaa mirkaneeffanneerra jiranii jiru. Adeemsa filannochaa irratti paartileen siyaasaa morkitootaa hundi dirree qixa keessumsiisuu qophaa'u qabus jiranii jiru. Filannochi haqa qabeessaa fi dimokiraatawaa ta'e akka gaggeeffamu paartileen siyaasaa qophii ta'uunis murteessaa akka ta'es ibsanii jiru. Namoota Itoophiyaatti dhukkuba koronaa vaayirasiin qabaman keessaa kanneen 63 ta'anii kan mallattoon dhukkuba irratti hin mul'anne ta'uu Institiyuushiniin Fayyaa Hawaasa biyyattii beeksisee jira. Institiyuushinichi ibsa kibxata kenneen akka himetti baatii adoolessaa gayya caalaa baay'inni namoota garmalee dhukkubsachuun mana yaalaa galanii dabalaa dhufeera jedhee jira. Haaluma kanaanii namoonni hospitaala ciisanii wallaanaman keessaa 1.4 kan ta'an kan kutaa wallaansa dhukkubsattoota garmalee dhukkubsatanii keessa jiraniidhas jedhe ibsichi. Tana daayireektara institiyuushinichaa Haacaaluu Abbaayyinaa akka jedhanitti Itoophiyaatti aanaalee hundattuu yoo xinnaa dhukkubsataan koovidii tokko gabaafameeras jedhanii jiru. Kana malees baay'inni namoota vaayirasichaan qabamuun lubbuu isaanii darbanii 1.52 akka ta'u itti aanaan daayireektaraa obbo Haacaaluun dubbataniiru. Haala baay'ina namoonni vaayirasicha keessatti qabamu ilaalchisuun magaalaa Finfinnee naannoo Oromiyaa Tigraay amaara uummattoota kibbaa fi sumaalee wal duwwaaf dura akka ta'anis beeksanii jiru. Ministeerri fayyaa biyyattii Dr. Liyaa Taaddasaan gama isaaniitiin osoo fageenya heeggatanii fi maaskii hin kaawwatin tajaajila kennuu fi tajaajila argachuun waan saaxilamummaa vaayirasichaa dabaluu fi of eeggannoo olaanaa akka taasifamu waamicha dabarsaniiru. Ammallee of eeggannoo taasisuu waan mul'atuu fi kunis dhimma gatii nama kaffalchiisu waan ta'ee fi qaamoleen hawaasaa hundi akka of eeggatanis akeekkachiisanii jiru. Haalli baay'inaan du'a namoota vaayirasichaan qabamanii Itoophiyaatti 1.52 haalli baay'inaanii du'a namoota vaayirasichaan qabamanii Itoophiyaatti 1.52 kunis sadarkaa Afrikaatti 2.4 yoo ta'u sadarkaa addunyaatti ammoo 2.8 ta'uusaas ibsa kanarratti ibsa caqasamee jira. Namoota biyyattii keessatti vaayirasichaan qabaman keessaa kan 1.57 ta'an kan umuriin isaanii waggaa 15-34 gidduu argamu yoo ta'u kanneen du'an keessaa ammoo 1.51.9
ta'anii ga'eessota waggaa 60 ol ta'uu isaaniis ibsichi beeksisee jira. Bakka buutonni miidiyaalee idilee addunyaa teessoo isaanii Itoophiyaa taa'isan paarkii Inxooxxoo guyyaa har'aa daawwatanii jiru. Daawwannichi abbaa taayitaa biroodkaastii Itoophiyaa fi ministeera dhimma alaa federeetu waliin qopheesse jedhameera. Miidiyaaleen kunneen Itoophiyaan addunyaatti beeksisuu fi hojii gaarii hojjechaa jiraachuu daayireektar abbaa taayitaa biroodkaastii Itoophiyaa Dr. Geetaachoo Dinquun ibsaniiru. Kaayyoon daawwannichaa miidiyaaleen idilee addunyaa kunneen jijjiirama hunda galeessa yeroo gabaabaa keessatti argame akka hubataniifis jedhamee jira. Waggoota lamaan darban keessatti jijjiirama biyyattiin galmee Ministeerri dhaabbileen kunneen seera hubachuu gabaasa madaalawaa ta'e akka gabaasaniif ta'uusii dubbima ministeera dhimma alaa ambaasaaddar Diinaa Muftiin himaniiru. Qaamoleen daawwannaa kanarratti hirmaatanii waan argatan gammaduu ibsuun paarkichi madda galii olaanaa ta'uu danda'as jedhanii jiru. Chaayinaa qeequun kan beekamanii pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraampii biyyattiitii herrega baankii akka qaban Niiwoork Taayims gabaasee jira. Herregni baankichaa bulchiinsa hoteela pirezidaantii idilee addunyaa jira jedhameera. Bara faranjootaa bara 2018 hanga bara 2015 gibirri naanna'u akka itti hin kaffalamnes agarsiisas jedhamee jira. Dubbiimaan Tiraampii herregni baankichaa kan banamee fi insaayitii hoteela banuu fi haal dandeessisu jiraachuu isaa beekuun ta'uus ibsaniiru. Kun kan dhaga'ame fi Tiraampii fi Joo Baayden gidduutti mormiin filannoo pirezidaantummaa fi guyyoota 12 wayita hafanitti ta'uus ibsamee jira. Madda oduu kanaa BBC'dha. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa oduu kee xumurree jirraa qophiilee hafanii waliin turtii gaarii.